ባይኖራለሁ የሚለኝ ምክንያት ሆነልኝ ከላይ ዘመን ራሴን እንዳይ ጊዜማ ጊዜ የባለ ጊዜ ባለም የጸና ሰው ሆኖ ጀግና እንዴት ነው መቻሉስ ወዴት ነው ስፍራ ከፍቶኝ የቆየ አይመስለኝ ባይኖራለሁ ሱራ ሙባረኪትን ሚቲ ከዱፍኔኑ ጉያ ሰኒ ዝም ጀኒ አስሊ ወጂን ቀለዳ ጅሩ ሙባረክ ዱፌ ቆሳ keessa suura mubarak illo jechatte jennani ni hojjachiifadhe jira sanirratti haasofne malee suura mubarak qabanne dhufne waa'ee mubarak haasa'u fi miti guyyaa san kadhufne dhimma biraati inni kaseene mana asliiti kanaanu mootuyyuu nama kana ati nama miidiyaa jiru kan hunda ija takkan hilla babaatille nama ani kajadaa jiru digale nama jaalatulle qabda nama jibbitulle hin qabda garuu mubarakin haqeeqani ummata isaa horo isa faana jechuun isa deeggaru maaliif qeexxanis mubarakin bar uffata isaa hojjechiifachuu miti fuula mubarakii kallacha fi irratti yoo naqafatan maaltu isaan galche ummata waa'ee jechuun waa'ee keessan waa'ee asaantii fi bareedu maaltu isaan galche nalaasaa waa'ee jara wallahi nagai taati diidami afur mana mubarak keessa teettanii osoo sa'a 24 waa'ee mubarakaa softanii bu'aa tokko isaan buuftan because olmaa mubarak balleessaa jirtan malee jechuudha maalummaa isaa argisiisaa jirtan malee jechuudha si jammar yoo mubarakiin nuti mubarakii yoomini olmaa isaa jechuun abbaan bar waan barbaade inni mubarak nu ajaju jenneeti miti ka goone nuti ufitta manneeti bar mubarak kana nu agodhu jenneeti miti olmaa isaa balleessitan minaamin ka jettan no namni bar jaalalasiif qabu ilaali amma ijoolleen nama qeexu duubaan akka mubarakii sanitti nu yoo gootanoo akkas jechuun hinaafaadha bar kun dhageeffadhu fakkeenyaa fi ani jedhee jira durallee nu mubarakiin illee dhimma biraata akka isarraa hin qabnu akka namni nama dinqisiifatu ammallee taananii dhimma dubartii irra deebitee dubbata ka jetteef immoo sirriidha dubartiin miskiina nabiinuun dhaabatanii sallallahu alaihi wasallam mubarak yoo dubartiin miidhinaa jedhe maal rakkoo qaba kuni rakkoo miti lammata mootuyyuu ijoolleen tun dalagataa jiranii jajjabeessaa bira dhaabadhaa jedhe malee namni dubartiin dhaabbanne asaati namni dubartiin dhaabbanne hin jiru namni dhiirti dubartiin dhaabbanne hin jirtu yoo gantuu taate malee sii galee kanaaf ani kajechaani jiru mubarakii maal jedhaa jiran tokkoffaa yaada lama yoo suuraa mubarakii bichaa taate immoo dhimma kana jedha yoo dhimma biraa jiraate yoo isin gabbaatee warra nama biyya kana keessa haa ta'u nama tokko nama dhuunfaa tutte yoo isin immootuyyuu maqaa arsiidhaatu nama tokko isin arrabsitee riikoordiin takka jiraatte wallahi anatu imani fide dhiifama isin gaafachiisa kana akkana jette bareedduun jedhitin mee wannu jecha isin takka keessanatti imaanin yoo dhimma imaanin an dubbiseera bar ageeffadhu imaanin ageeffadhu ani wanda ol seeneef waa'ee imaanii fi waa'ee mubarakii osoo hin ta'ini oolmaa kan kee haala kan kee ka durii hin balleessinii deebis namaan kenninii jechoota fokkata waan isa madaalle jechuudha bakka isa madaalletti argamuun isaa amma bakka isa madaalle jira mubarak wallahi dhugaatiin jedha bakka jettee barbaaba dubartiirra dhaabattaa dubartiirra dhaabatuun immoo rakkoo miti dubbii dura manaa baatee fi ka amma jedhaa jirtu walis jedhaa jechuudha dhaabbachuun no dubartiirra dhaabbachuun eenyullee dubartiirra ni dhaabbata kootu suuqitti kino alkarama kana keessa olla bakka biraa hin deemnu baha galti seenallee asumaatillee asuma galta ol beena bakka galuu hundaayyuu kootu tiniin asaantiif iman wal bira jirra waan kana balleessitan nuun jedhi nu gaafadhu nu rakkoo takka qabu wallahi azinsi bira dhaabannee waan balleessine san irraa dubban garuu ani bar akka rakkootti kaasaan jiru ila asaanti ani durallee bilbilee imaan illee gaafadhee jira bar hubadhee jiras na dhageeffadhu ani ka jedhaa jiru jechi an jedhaa jiru ka biraa jechi isin jedhaa jirtan ka biraati sigale no imaan bira maaltu singeesse isirrakko mubaraki wajji qabdani imaan bira maal godhu dadhan suura mubaraki ajjabsi maaltu bahe waa'ee imaanii kaasaame dhimma mubarakiin ol qabsiisamee miti
Okay? Waan gaafachuu qaban achitti gaafatanii turanii nullee akka jaarsummaatti dubbannee jirra. Dubbis jirru baatee jirra. Bareedu waa'ee maalii si gaafatan ijoolleen? Bareedu. Koi waa'ee makeetu haa gaafatanii Mubaarak rakkoon qabu Mubaarak ani achi keessa ture akka nama tokko. Waa'ee mubee. Waa'ee maalii qoratamaa hojjedha mana murteetti? Mubaarak arsii arrabsee akkamitti ati Mubaarak nurra faarsitaa yoo Mubaarak fidde suuraa isaa nu afotti yookiin hin gubne yookiin hin caccabsine tuktukii keellee tokkoffaan sirraa gubnaa sillee miidiyaa kanarraa si balleessinaa naan jedhan ani immoo hin gubu jedhee waan galeggala malee waan galeggala bareedu mee bakka itti arsii xiqqeesse naaf iddoo dandeessu? Ani beeku ani kasiin jedhu ati Mubaarak arsii xiqqeessuu yoomi beektaati uummata si komandoo kana yoom xiqqeessuun kan kee beektaa hin beektu miti yeroo ijoolleen uummata arsii si komandoo kana xiqqeessitu achi keessa dhayite puush goota sii galee kana beektaati garuu namni ofirratti rakkoo ofii ofirratti hin beeku beektaa rakkoo kan kee ati osoo hin ta'in rakkoo kan kee si osoo hin ta'in kasitti nama. Eebbaa beekaa arsii xiqqeesse Mubaarak malee bareedduu miti ka arsii xiqqeesse. Bareedduu maaliif dhaxxanii sodaachisa? Bareedduu. Isin qo'a isin warri Dubaay keessa jirtan kun miilaan natti dhuftanii qaamaan dhuftanii yaadanarraa qabdanii fixattanii. Mishi laazima miidiyaa. Ani keessan jedhe. Ani jechuun mucattiin kun yoo hollaalteetu waa balleessite dhuftanii nu waamtanii ka jirru bakka kana bareedulee shonna akkanaa gootoon kana kullitti jettanii waan gorfattan Asaanti bareeddu ani keessaanis si bilbilee si gaafadhe waan hin fakkaanne walitti hin fidina isin warri Dubaay kun jettanii laala waan hin taane naasa'ina si galee haasa'uu barbaada taana kallattii nama si waliin haasa'u ani ka jedhaa jiru gaafachaa jiru. Mubaarak hin qarbinna nyaata malee du'ee torba gubadha malee ol baasee hin caccabsus hin gubus nagem zaarem nugus ነው የምታመጣችሁ ነው ያለ እtti akkasitti mara keessa Mubaarak lubbuu isaa yoo as fidatte mara koo qaba mara kanan lubbuun koo fi ela dhaggeeffadhu Mubaarak hin fuudhi kallattiidhaan fidadhu mana keessa kaa'adhu. Subhanallah Subhanallah. Why is Mubaarak hin qabdammoo dhimma Mubaarak hin irraa qabdammoo deeggartoota isaaniiti isaati. Deeggartoota eenyu dur ka deeggaraa tureenga Mubaarak hin irraa qabdan shamarran sir konkolaataa bakka Mubaarak amma konkolaataa fireeniin cite ta'eera bara. Shamarran tokko diddeetti Nuraddiin. Osoo isi asirratti suuraa dalagannee ittiin faarsina Mubaarak yeni nugus nuurillinyi matoo amat eenyu quba xuriitiin sun tuqu wallaahi isii jira nu shamarran mataa irra kaayannee siin deemna. Shamarran sir komandoo Mubaarak osoo isin arrabsu faana deemtanii manaamin mana asittiin banan asitti ajandaa namoota gurguddaa mara jecha. Imaan maakii banadhu. Ay bareeddu. Imaan maakii kee banadhu akkasiin jedhu. Mubaarakiin imaan sagaleen kiyya dhagama maakii banadhume. Dhagahaar. Mubaarakiin suuraa isaa caccabsisiin jedhe Nuraddiin. Ayla si miti isin mana bana. Ana maal gocha ol qabsiifta Mubaarakiin sababiin itti na yaamte akka muuziyeemitti. Inumaayyuu borganama ijoollee shamarranii suuraa kiyya miidiyaa irra akka jarri guutanu gootanitti. Wallahi mana isin erga kotta beeksisa hojjettanii beeksisa hojjetame. Hojjedhee mana isin erga kotta faaxoche dhiira taanaan dubartii taanaan mana tisheertii isaa isin erga inshallah wallahi uffattanii caffartanii nugusa keenya jettanii mataa rabbaatanii deemtan kanaan booda warri miidiyaa Mubaarak hin qeequu fi kalee dhuftanii oh my god. Wallahi qabsoon isin shamarranii wajjin godhaa jirtan immoo xumurri isaa kufaatiidha. Shamarraniif ijoollee waliin namni wal lolee keessattuu dubartii wajjin dubaraa wajjin wal lolee namni dibate jiru mootummaa kan turu. Dhagaa isittan maa Nuraddiin dubartii wajjin namni lolee humna garii godhee na dhageeffadhu Mubaarak humna garii godhee
Dhaggeeffadhu. Ani an qubna garii godhee mana banadhee dhimma keellee naasa'u dhimma dubartoota ati wajjin haasoftullee nama haasa'u miti naasa'ullee. Wallaahi kakadhee sitti malaa. Dubartii wajjin mootummaa waa'ee kan kee mana banadhee sheekale waa'ee kee. Ani laa abbaa barbaade no waa'ee kee mana banadhee haasa'u miti siin jedha. Dhiira barbaade na wallola dubartoota wajjin wallolu'an. Injifannoon hin jiru. Dubartii wajjin loltee injifattu. Itti shiddiiti. Bar dhibba tokkoof tokko ta'a bara warri ati wajjin lolte sun dubartiin himaa. Kaa xiqqeessaa turte dubartiin viidiyoon kan keen jiru Mubaarak. Keessa hin jiru. Dhiira isaan? Keessa hin jiru hin jedhe. Fixadhaa achumattatti wajjin fixadhaa na keessa. Dhiira ameena. Nuraddiin amma ijoolleen sii deebiftee suuraa mataa keenyaan hojjechiifanne. Mee warri bor suuraa jechuun nama biraati sagalee nama bira sagalee irratti hidhan jira sana. La hawla wala quwwata illa billah. Haadha godhaphee kanatti hojjechiifatte ana bareedu ati bareedu eessa abbaa qotii siin kaa bakki shamarran walitti qabanii geessanii dhossan wayii jirutu jiraateemu. Wallaahi walitti qabee geessee miidiyaa kanarraa dhossaa. Wayyoo. Mube hafarsoon faatiin warrabsaa bayii warra. والله إنسان اللي سنينجا وكذا والله دوكاسي والله إسم تسيون جيني والله نمني دبرتي قال له ليه ما تنجرو أنا دبرتي دان مويا لولا سيمبيكو لولوس يوم استانا يوم اللي دوكاسي إنجا قالوا إلى كاتم كتبارين مالي سورة وجتي فتى جتمتي يوشا مرن بيا عربا جران أمبارد دوته أمبارد دو في حسان أمبارد دو حسان تيوتا يوشا مرن بيا عربا قوتون يوشا مرن بيا عربا قوتون سوراكي يوجتي فتنين نفين أم مبارك ناني جدين أني بارد دو حسان تيوتا أجاي فريد أمبارد دو حسان تيوتا te mana wali benna wal bira jirra itti dubbachuu barbaannaan nama sodaatu miti ani kallattiidhaan itti yoo barbaade dhaqee suuraa kan kee mana isaaniitti fuudhee gubuu danda'a. Siigalee garuu nama ageeffat nama tarkaanfii akkasiitiin deemuu miti ani. Nama wallahi jedhime mee wallahi nama dhaqee suuraa fuudhee gubuu danda'u jedhime. Wallahi. Kabanya garuu suuraa namaa miti ija badaanuu nama sallaaltee ba'uuni. Na dhageeffat ani jechuun waan isin waan Mubaaraki akkas jedheef ani akka farsoo faasan an suudirra taa'ee yookiin biyya biraa taa'ee jechaan taane nama dubbatu miti ammas akka yaadatitti si dubbachaa ture malee dhimma suuraa kan keetii kaasee dubbachaa hin jiru ani yaada kiyyanarraa yoo fudhatte si fayyada yoon fudhanne immoo mirga kan keeti oolmaa kan kee haasaa kan kee dubbii kan kee laalladhu jedhe malee akka yaada dubbadhe malee dhimma suuraa kan keetiirraa dhimma dubartiitirraa waan dubbachuu maaliif suuraa walitti harattanii gubii amma yookiin cabsi jettan ijoolleedhaan gaaffii kooti. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lagawi. Duko. Ogummaa bareeduudhaati. Ilaa. Waa shamarran biyya Arabaa wallaahi isinii du'uun jechuun dubbatti du'uun dhageessu kabaja. Shamarran biyya Arabaatii du'uun kabaja. Imaan. Ajjechuun imaanitti waa'ee barbaadeeti miidha. Mubaarak beekasti keessa jira loofolcha. Jechuun dubbata. Takkatti dubbata. Mubaarak ajandaan amma atiin warkaa jijjiirtu kun yeroo argitee uummata sirkaatiif nuti dhaabbachaa jirru kanatti akkaataa kanaan haasa'u na dhageeffat Oromoon argaa jira Oromoon argaa jira nama kuma dhibba shan walitti qabatanii suuraa Mubaarak yookaan si ajjeefna jettaniitti dhaadataa turtani nama kuma ajjecha waan geessisuu miti bareedduuf asaanti yoo taate akka barbaadanitti sappoorti si haa godhani garuu immoo yeroo ammaa kanatti yeroo nuti argiteetiin uummata keenya bira dhaabbanna jennutti kaleessa eenyullee taanaan wajjin dhaabbachaa turre
Okay, galteen har'a nutti galte tun boru kabiraatitti galuu dandeetti. Wal bira dhaabbannaa akka Oromoof Oromiyaatti jennee Mubarak deeggarsa keessaa baay'ee mira deemtanii gargaartanii si warri sirkuman arrabanii. Ana kan mana baratee shamarraniini. Dubartii haadha taate dubartii mana namaa keessa teessee waan argartuun suuraa adeela maaliif jettanii jedhina hin jedhamu. Dhageeffadhu Mubaarak dhageeffadhu waa wayii dubbadhaal. Carraa nuu kenname Nuuraddiin mee carraa ila laali maaltu jira beektaa? Haga yoo mi'aa isaa tattan Dhaamsa tokkoon qaba. haga yoo mi'aa isaa tattan garuu. Ila laali dhageeffadhu Mubaarak waan namni illee waan dubbate wanni of duuba deebi'ee illee waa akkatullee hin jiru. Ati illee waan dubbattu dubbattee jirta namni illee waan dubbattu dubbattee jira beektaa? Ila jechuun ki Michu dhaamsa dhaamata. Dhaamsa dhaamata. Hin dubbata si dubbata qoy. Uummata keenya kabajamoo. Uummata keenya kabajamoof jaallatamoo. Uummanni keenya naannoo sikkoo mandoo akka sirkaa rakkoo hamaa keessa jira. Dubbii jiraachuu dhabuu keessa galee jira. Dhumataa jira. Ijoolleen abbaa malee haftee jirti. Ijoolleen haadha malee haftee jirti. Faca'anii mana keessaa ba'anii dunkaana keessa jiraataa jiru. Rakkoo hamtuu akka wallaggaa sanaa oliitu irra deemaa jira waan ta'eef guyyaa qaama jara ajjeessutu jira. Galgala qaama jara ajjeessutu jira. Kanaaf juunii tokko mana asliitti deemaa gargaarsa godha. Ishii amaanaa rabbiiti. Galteen uummata kanatti. Kana qofa sirraa barbaada galatoomii sirraa qabu'ee jiru. Galteen hadha jalatti galte hunda keenyatti galuun mala. Kun dhugaa jirtu naalamu. Geessitanii garuu dhaxxanii nama 500,000 walitti qabdanii dubartii haadha gootaa haadha dhiiraa arrabsaa yeroo ijoolleen immoo dhufanii natti matanii yeroo sirkaan gargaaramuudhaaf qophaa'etti hin jedhina kan dubbii kana kaase isin kan nama 500,000 walitti qabate isini malee Mubaarakii miti. Dhageessee Nuraddiin dubbiin xaxinaa kanaafan jedhe. Dubbiin xaxinaa. Ani ka barbaadu sa'aatii kanatti akkaataa kanaan dubbachaa deemta taanaan ajandaa barbaaddeef hidhadhu gidduutti akka niwusitti akka oduutti waan kana dubbachaa dhugaa jirtu ijoollee sikkoo mandoo akkuma beekamu ijoollee sikkoo mandoo dhaggeeffadhaa Oromoon kutaa 11 ijoollee sikkoo mandoo sabboontuu sanyii jawee maaloo maqaa jala argaa turtani ol galtee wallaahi Mubaarak illee carraa nuu kengaa. Carraa eeggataa jirra. Gargaarsa irratti. Ila laal Mubaarak maal jechuu barbaada beektaa? Argeera jagootii. Beeta akkatti na hawwisi. Gargaarsa. Jechuma lama qofa dubbadha Mubaarak na hawwisi. Ila dhageeffadha Mubaarak. Wanni an jechuu barbaadu bareeduudhaaf jecha kana kan dubbataa jiru. Bareedu waan sitti mu keessaa akka nama tokkootitti iddoo tokko keessa illee jiru nama safara tokko illee jiru nama biyya tokko keessa illee jiru jechuudha. Anas Nuuraddiin namni kun iddoo tokko keessa jira magaalaa takka keessa jirallee dhageeffadhu akka nama tokkootti akka dhaamsa nama tokkootti si dhaamuun bareedu tokko Mubaarakiin yoo jaalatte warabbal kaaba dhugaa sitti himnaanu ispoonsera sii taana biyya kana sii finna tokko jedhe Mubaarakiin akka barbaadde faarsuu miti yoo rabbi si laaffise mataa irra dandeessa namni Mubaarakiin maaliif faarsite maaf itti dubbatteen si deemu tokko hin jiru maqaa Mubaarakii dhooftee ilmaan sikkoo mandoo maqaa jaraa kaastee ilmaan sikkoo mandee noto akkana godhe nato akkana jara deebise jecha jettu takka qofa irraa yoo hin hirdhisa taate waan barbaadde gochuu dandeessa yookaan immoo wallahi miidiyaa kanarratti walitti hin deemnu lafarra walitti deemnanu waan sabichaa beeku. Michu stop. Bareedu dhimma ijoollee sikkoo mandoo kaafte taanaan bareedu ati Salaam alaikum tarana makenna assalamu alaikum salam keessa Mubaarakiin dubbataa sikkoo mandoo xiqqeessitee yookiin arrabsitee ati bareedu takka hin argine waan aksanillee dubbanne jecha kasillee hin argine sagalee sii bana dhageeffadhu ijoolleen natti ergiteerti bara ijoolleen na ergiteerti bara ila arraba duraan fayyadamaa turte asirratti fiduun nan barbaachisu barbaachisaa taana waatsaappii keesseen
silkii kiyyaa naasaa tukkii kiyyarra haasaa. Silkii keetti asi komandoon xiqqeessi tare. Yoo imaan la, si komandoo xiqqeessi taanaan. yoo bareedduun arsii koomandoo akkana haa ta'u jette wallaahi anatu yoo akkasiin dhiifama gaafattu isinii taasisa riikoordii sannaa ergi Adeellam. salee sannaa ergi wallaahi naa ergi kinu amma lakkoofsa kiyya qabadhu sitti maa WhatsApp keeseeni. Ammaa dubbataa jirti. Wanni isin fiddan hin jiru, wanni isin dubbatan hin jiru. Har'aan booddee. Saafara daggamuun hin dabbaru garuu. Mubaarak. Jecha anaan jedhame sana. Tarii bareedduun jechuun nama hin dabbaru garuu. Geessanii maal ila mubarak sabar yoo isini jecha arsii koomandoo jedhu dhimma kan keetiin wal qabate sababa kan keetiin itti dhaqanii yoo isini dhugaa arsii koomandoo gaafatu jedhani ragaa fidaa Yoo barbaadde bilbila kiyyaa dhageeffadhu. Kunoo bilbila kiyyaa yoo barbaadde WhatsApp keeseeni asanti. Wallahi an asirratti fidee jechoota isii fayyadaman komandoon bakka si buuse. naa ergi amma naa ergi siin jedha yoo isin arsii koomandoo afaan hin banini. Afaan hin banini. Afaan hin banini. Salaamu alaikum. Baalee dubbadhume. Afaan hin banin obboleessa kiyyaati. Si komandoo eenyu bakka nan buusu ofii Si komandootti dhaadattu dhaalaatti dhaadattu eenyutu si komandoon bakka si buuse. Dem abbaan kee haa fudhu. bakka buusa kolka. Annaa tilibda. Isin ijoolleen re'iin teessan jabaattanii osoo waan biyyaa baataniif sangootanii si. Yeessaa nyaattu konka qambo. Waraabee salagaa bahe. Waan biyyaa baatan warqii konka. Annaa tilibda. Kanatu si komandoon bakka bu'e jira laali. Arraba malee. Dhageeffadhu. Maqaa baalee baafattee. Nama arrabaan hin deemini bakkaan baalee arrabaan hin deemini. Si eenyu bakka si buufatu jedhan. An ofii kiyyaa bakka of buusuu nama danda'u obboleessa kiyya. Ra'iin jala ka jettu nama gumaa argitee zarii zartaateetii kafaluu danda'u. Konka. Ati re'iin tiisachuun si komandoon bakka akkamitti laa mubee wallaahi situ nu arrabsiisaa jira laal. Situ nu akka nu walitti godhaa jira situ. Atillee wal arrabsuu eegalte namaan. No. Sorry Mubaarak ila ane dhiifama isa miira keessa na galchee. Garuu as keessa si seenee. komando mee Mubaarak atillee miidiyaa kan waggaa 13 irra turte. Si komandoo tiktookii kanarratti bakka buutee irraa dubbattu hin jirti jettanii amantanii mee Oromoon as jalartanii fi asirra jirtan. ila dhageeffadhu baale nuti akka arsii koomandooti biyyatti dhalanne biyya handhuurri keenyatti awwaalame biyya namaa dhufne jenne honti biyya keenya arrabsiisuun illee hin jiru si galee mubaarakii miti nu miniliki yoo jaalanne garuu biyya teenya eenyullee hin arrabsuullee hin dandeenyu mikinaatuun itti dhalanne itti guddanne ilkeeteen itti buqqifanne hadha biyya irraa yaane jenne biyya teenya arrabsuullee xiqqeessuullee hin dandeenyu bakka sanatti guddaati jecha maaliif hoo jette ati osoo an dhageetiin biyya kan kee arrabse hin jaalatta qofa jaalala kennaati jedha. Garuu waan namni hin godhinitti dhufanii si komandoon bakka bu'anii si komandoo Mubaarak an asirraa gadi bu'a. Akkaataan kun gaarii miti ofii walitti duuluuf deemaa jirra. Dhiifama obboleessa kiyyaa si arrabsuu kootii fi Nuraddiin waan khayrii akka sanaa hojjetaa arraba sirraan eegu. dhiifama laa anamma an si arrabsuu kootii dhiifama ofii kennaa ofii walirratti duulla. Akkaataan kun gaarii nama ana caalaatti waa ummataa hojjetu akkati kaleessa dhaggeeffadhu waan sitti maal. Wannan si kabaju maali? Kaleessa kuna balu kutaa kooti, kuna balu obboleettii kooti, kuna obboleessa kooti tun jedhin waan ati duubaan hojjetaa turte waan asirratti dubbachuu hin dandeenye gatiin ijaan argeefanii kabaja sii kenna. Yeroo immoo as baatee borullee arrabsitu Habibi nama arrabsitu maalan jedha. Wallahi ar'allee borullee hin jedhu yoomis hin jedhu ani dhiifama jedhee bara dhiifama jedhee ni jira obboleessa kiyya osoo namni sochisiise. Baale waan Nuraddiin kiyya. Erga akkasaati asoo kaleessa intala komandoon namni bakka na buusuu danda'u ofii bakka of buusa. Nuraddiin
erga haqxee akka taate maaliifi hadda bakka mucaa miskiina intala dubaraa kaleessa dubaraaf duudhaa jirta dubara duuteefuu jiraa dhiisi ka duuteefuu falmaa turte Nuraddiin kiyya hadda maaliif bakka mucaan kun itti qabamtee nama 500 irratti suuraa Mubaarak gubi yookaan caccabsi jedhamtutti argamte Nuraddiin sirraa bareedaadhe ati bakka kana dhaabachuu sirraa mala tokko.